ajjeeti wanti buluun xumuramee jira. Dhasaatii ammaa kana yoo baasan reeffisi jagaluudhaaf jahas. Maam nu caddisanii yoomiin ittiin haadhatanallee maaliif karaa daattu qalbii haadhatanaa hin beekanamuu namni haadha hin qabne hin jiru namni haadha irraa hin baane hin jiru. Waan dubbadhullee wallaalee jira. Waamala dhagaa jirtanii awwaala reeffatu dhababee amma reeffii argamee afuufiin jette kana gara xumuraa jira. Wanta kana horiidhu barbaachisaa. Qarqaarsa keessan humna keessan barbaannaa. Subhaana wa ta'ala waan rabbi isinii naaffiseef akka cinaa keenya dhaabbatan jiru. Mee kallatti maan qeerroleen xumuraan isin galmeessa. Namni waan hunii yattan barreeffamallee isin dhaqee dubbattanillee nuti qabatu siifan. Akkasitti kallatti maan haasaan baay'ee nu hojiitti jirra. Gosseedha mee kallatti maan ol ergata. Kadhu. Kiingi osoo. Osoo suuraaf duuba keettanii silaa bareedaan ta'u maal jettanii isiniif qeerroolee yaada kanarratti? Ani suuraa kanuuf duuballee kaa'uu hin beekullee kufkeewwannoo keessa jawaala kanarra leen qabu. Namni immoo dawwaleettiin suuraa san hin fayyadamini namni firaa akka jedhanii akkanumatti ifa haasa'amu. Wantoonni amma suuraa ifa manaa godhamee nuti qabatamee. Ani amma wanti suuraa irraan kaatinaa jedhee obboleessi amanaa dhaamateera. Suuraa irraan kaatina illee namni rakkoo. Sagalee ol fuudhi suusuwaati. Na dhagaattani. Sagalee ol fuudhi. Tole iddoo jirutu naa mijataan jiru. Suuraa ittiin fayyadaminaa jedheera obboleessi akkuma kadichaan jettee amma boo'is garaa keessa bu'uu qabna sa'aatii kana hundi kennaa boonnee faayidaan jiru hin jiru. Faayidaan nu qabnu amma jabaannee abbaan niyyate sun ammoo akiraa boruufiitiif niyyate. Yoo niyyate ammoo boru iftaan oduu hin jenne boruu tana waan nu gargaaruu danda'uun waan galchuu danda'uun akkaawuntii obboleessa isaa namni keessaan na dubbise akkaawuntii liinkii kee gatitu keessee nu danda'a akkaawuntii ni erga. Garuu pirofaayilii irra keettanii suuraa isiitti fayyadamu piliis addas boruuf amanaa wasnis taa ta'u waa'een isii ammoo xumuramee jira. Kissee ammoo booddee itti haadachaan wantoota hundumaayyuu booddee haa xumuramu. Garuu ammoo reeffi isii galuu qaba. Haati isii karaa midhataatti, obboleeyyaa isii karaa midhataatti, nuti karaa midhataarra obboleeyyan isii. Kanaafiyyuu reeffi isii biyya nu galuu qaba. Amaanaa rabbii, amaanaa rasuun yoo rabbii keessan sodaata. Oromummaa warroonni walitti qabna jettan, musliimummaa namni walitti qabna jettan, rabbiif yoo jettan namni. Mixiin wal hiitee ara wal qabattee arba hiitee akkuma jedhan san nu gargaara amaanaa rabbi. Obboleessi ammoo biiziidha. Sa'aatii kana dubbiltanii takka argachuu hin dandeettu. Leeshi garaa garasii itti bilbilaaran. Kanaafiyyuu amaanaa rabbi yoo dandeettan nu gargaara yoo dadhabdan du'aa inni bira dhabadha. Moor oromummaa waa hunda caala. Nama gargaaruuf nama ta'uun gahaadha. Nu gargaara nu bira dhaabbadha amaanaa rabbi. Ebalu jennee maqaa hodhamuun barbaadu. Naasiraa lolee naam ka jedhamu kan anaan eebale lolee jechuun barbaadu. Illee rabbii ofii namni sodaate nu haa gargaaru. Kana qofaadhaan jechaan jechuu barbaadu. Piliis yoo dandeettan nu gargaara. Reeffa mucattii teennaa nu galcha biyyatti. Boo'u ammoo hin barbaadu. Garaa keessan na bu'eera. Seensine galee obboleettii kootii waliin nyaadhee guddadheera. Maaddii tokko carraa guddanneera daawwattiidha. Kanaaf yoo rabbiin sodaattan nu galcha gara biyyaa wal haa gargaaru. Amaanaa Oromummaa, amaanaa Masdaamummaa, amaanaa Buleeyyam kennaayyee. Namni amma seene kun haasa himee. Itti fufi obboleesso jamsi. Kan kun jamsi maamii. Jamaal. Haseen dubbadhu. Miyuutii qabattee jirti. Namni ol seenee miyuutii qabatanii. Obsa amma gararaa fuullee ajandaa jijjiiree taphatti deebi'ee namni nuu dhufaa. Sheer taaptaap nu godhaa. Akka nasiriyaa lolee nu dhufu.
Lafo game de jiram ajanda na bete jira inshallah gara enu sai asri farat war ajanda kun siningali wanne saganta kun siningali mi chodio tana sita amrita te o ka wasit dute san isi sanivi wa isi tirat bacha jira isi ni more fisi wan argame fi bakka isi malu gochu fi bakka isi namne erga lubbuun hin jiraatin mana itti galu qabaa mana isiisanitti galchuufi bakki sun immoo biyyatti gara akka galtu gochuu barbaadani. Kanaaf warri obboleettii qabdan, warri maatii qabdan, warri haadha qabdan, warri obboleettii qabdani ijoollee tana bira illee michoo tana bira dhaabadhaa, nu bira dhaabadhaa isiniin jechuu barbaadan hundinuuyyuu. Michoon tun nama tokko irraa warra maatii san qofarraa waan ta'ani ilmaan Oromoo hundarraa waa taate itti niyyaadhaa warrummaa nama gaaf dhiyoo tana isii san agartanii sheer gootanii sagalee san gadhiiftanii viyuu illee itti argattan yoo viyuuf taate malee yoo dhugumaaf gara nyaattiidhaaf gaaf san poostiin ka baay'atee akkasitti miidiyaa kanarra koo istan taate amma waan bu'aa qaburratti hojjadhaa rabbi isinirraa haa jaalatu waan keerii hojjetadhaa sumaan sadaqattillee niyyaadhaa isiniin jechuu barbaada. Obboleeyyan keenya dhageettan warri nu gargaaru waan kana obboleettii keenya tana bira dhaabbanna jettani akka warri biyyattiin isinitti mijatu akka wanti biyya warri immoo asitti as keessatti isinitti mijatu akka wanti biyyaallee banamaadha akkasi cinaa keenya dhaabbadha jechuu barbaadeeti. Yaani jiru kan waliiro. Amiin. Amiin. Sagaleen kiyyaan jiru Ibrahim nan dhageettani. Sagaleen keessaniin jira namni ol seenuu miyuutii maqa baatee jallisa naan galuu dideen akkaata. Maali laata? Wallaayi naan gaa. Maa ol seena reesi? Amiin sagaleen si bira jira. Keeroo kootu ol deebi keeroo kootu seeti. Namni keenya ajandaa dubbii malee ajandaa waan ni yaala tola. Ayee dhiiroo. Amiin odoon dubbattiin maa baate? Uummanni dhibbaa shantamii baay'ee kun guutuu waan nama haasofu isin hin galle moo maalii maalii isin hin galle moo waan isin hin galle ni jira. Usni yaatan harkisaame. Barri namni baay'inaan namni dhibbaa kun waa dalaguu dandeenya namni dhibbaa gaa. Musliyaa meeti. Lakkoofsa tokko barreeffatte seenuu barbaaddina fakkaate. Suni akka diilu. Yoo seenuu barbaadde suni yaa lakkoofsa deebi barreeffadhu si harkisani. Namni dhibbaa kun nu gayaa. Yoo dhuguma walii koo qabna. Musliyaa baaleeti. Suni akka diilu jedha. Anjilii akka diriina gaari. Anjilii akka diriina argaa jirra. Barreeffatte. Laa hin jiru mee yaada si haa barreessite musliyaa. Kiinkii kan irraa yaa durallee yaada kana uummata irraa haasofatanii viidiyoollee gootanii mire. Viidiyoo illee goone irrallee haasofnee jirra har'aatti beellamanne sa'aatii sagalee irratti amma waan kana odoo hojiitti hin seeniin sa'aatii tokko turuu kenna. Namoonni wajjin mari'attanoo jechuun keessallee wajjin mari'attan jira dhiifama wajjin maali fe'anii amma tokko karaa deemu isinitti seeni.
namun nindufne kero khara rajira kero alinasufne jolle firata jolle mashabarani susufa kanini famous otammo itsagaler gesa kan tagargar tatujira nura na fina jede ni sagalela lani to manchali sanka kani fu madratina ustadiya abaya ya fawjirani abaya ya ni tintulu abaya ya biya jirani aywa abaya ya biya imali assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wallahi mashallah alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh ustad riyad dilay hozira tani sabai bare daran bare inte muchatin tum pe warati go warati ustad riyad mo mimi waro senta ndubada assalamu alaikum alaikum assalam akam jittan nahiya kiya assalamu alaikum ma dison akore kon gabo ma dina man ba akam jittan aji tibe ta samal wani rasa jiru politike na toko gara biya Saudi Arabia kana dufte karama sera tindala gobas imalte asit amri tate isit allaja jirti bafni awala jenne tinini hori walita kabujira namni nugargara jenne karkar sumata kana gafatu tijira aywa wan bareda asmatya walu bicayo tadiyo tana facebook ar demte ya fata tora namon ndi posti goda san chowo shasha ma yani mbe khan tabranka do ni mbe khan akata sin ta te suni namon datto yon daga ma wudu ma ngaranya tin jiratte saati ka wale den ko suni barba ci su wallahi nam buleti abdulle namni ngaranya tin namu marle kaptani wan dan de tane yo ke no da dan le du'a yi goda du'a yi guddo da wa hun dan mala 50 aje dile rabbi ni si jannata na ga mace so ye tane yo du'a yi go tane fille akana ma wa gode fiti tab tab shir goda ti wa ron ni kaptan silan kaptan yi kan kam ne le ni ya ke san gara du'a yi le go tane wa go chu dan de san si injira insha Allah program ta bu bi ye ti gal chuda mohammad ke awwalu ne ayali biya tigal chuti da jirama ayi borosani tunugal chaje eh ada tunagal cha dio makano bule salle jaladu e mucham budda dira jaladu e amma mo isile na sita amri ta ni ijana rge awala da je ta munira wey wan du plan kapiyabo ayi ni du basi wajini tijira do khana anu mafsi abi fadli ali jabe tiya do ibrahimi mafana miran jiru anasi ibrahimi kama makanat wal bira dabata kan makanat wal gargara ha gargar wan qamne walitti darbine refi kun akka galu ha gunu romo ndage tanas tela jirtani wanni bira wan birati kuni waye nafse namati dute e gadute rabbini tiara ram ha ta ugaru refu masanu qarqare to garabiya ha galchinu ha da sabbar sisunu arajir rabe kina raw jinna da ne ne kina ba ta ne ne da su be amane ne da ne biya ta ha da din ne na waje da biya wanga tali sani bimbe ne ka je chon ki ya abshar insha Allah taala umaromon biraho kuba kap de cho ki ya ramare che chutti e lu pula an chotte ne da galana ti jani mere ewa uga jette kalele aswani turani gara grupi dani saswa jirani ya haga dande ne anu mafsi si gala mo ne anu mafsi si jedef an anu kanaduran dage ne kale seni dage ramiti asin ture amma sitti meratis dage temiti anis wan kabu darbatte atis darbatte atis naman bekri takasumatti ma darbata akasumatti namni wal jala daga ambekitami ayi sahduka kingi muneri wajja so wa nakam me ma tune
barmuniri ujolentuni kesatu jolenganda kakanasri hanulefa aman cargo fa ujole warati malifi ajanda kanagura tu dabani okani madufu dabani achitwa esima dubatu dabani nama bira kamitu ko manna jadam akuma jiru jar le ranjiratne le rat sher bora manni jole sambe sana aman cargo fete nasrat ajanda ajanda manajara jira ajanda manajara jira yo ila bara amma ajandan kanan jale urum king ajandan kana be jale injuru shini gale undu ima dema saati qabate dema karora tu jiramiti ka kana dursu inu manjuru dursa kana afke nu qabani imbe kana namni wana kana kana ratti nirmatu wana kana kana aga sani wambra usu asani ke ku fosuntein ifa mana godati wambra odo hasuf nematu ma undi ke na yu waya shini gale garo aga dandetanin share goda anisa sin sharing goda war follow biran kabu share goda ti ay ma argan ya dagani wa goda ni fi miti aw nu in gargara no do amma hundu sagale te dugadu batu daf ibrahim usni ya susu inagara wallahi dagani len anga kingi fi munir dubata jira nama bira dubata wallahi lazim in dagenni ngidi wa nama bada je dani hasa هاتو غرونا ما برا سغلي تاجرو انو ما نغرن نما توكو جچودا والله لازم ماف ماف اجرا بر ارا دابني ديم نميتي ضروري فكين كين تو بكنا اسي گلو بكنا جرنا ودو ول بر دابني نما تو كفنا ودتي قبا نما تو ول بر دابتا اينو علاغات دوفينو بر دابتا مو ودو ول بر دابني ها دتين تاچي بو اجرتو تصبري دبدي ريف ارا برونا گلتي جدا جرتو ها دتين نابر هذا أي شيء جشون هذا تينا، ودوري فكان أكتاني تاني ولتي دربني، هذا هم نبر باتي سينغر غاري غلشنا إندن دينا، كأنا أولي توجوني جرن، ما هنا غر تميتي جر أكم قد أجر، غر ميلين أفوريشاني ولتي غوراي جولة بيجي على إرجع ولانسسان جرن يجرو، ما فنو كنا ولي غدو ريفا ولي غلشو ده دمنا جرنا، أرا تا ولتي جبانو تا وني برا وام درات، كن غرو واللبوتي جرن. انا ما وانجد انقب انا دور سوفر انجل قبو بربادا قرشي انا اركان قبو اما دوبتو داف اسيتي قرشي اركان قبو دوباين جراني ارغير ديوتانان ارغي غرو ايتوبيا داكا غلچنغو دونان داندا اكاونتين ايتوبيا وكجراتو تي اكاونتي ايتوبيا تجيرا اكاونتي ايتوبيا نجيرا ما شاء الله تبارك الله كونو ابراهيم غلميسانا ايتوبيا تغل تجيرتا كتابا جرا asuma folo sigote tin susun la cosa ka bi sergiti opoleti tarabi siraja la tuarke ni tanuti mo bicha anduga dubatu yo siva sigalcha aye galatuma me amalle namni bira opoleti na namna ko opoleti te na tanati wanden detet simbira da banajetan simbare fatu ni nuni yata olba dubata irgata ko tausena damni kun susu oro tu jeru kana folo godati gara group se go join bada tu bisa kesa account celebration sunani gare whatsapp link jira nafakate gare whatsapp link se link na erka tu kale link in barbade susu tu arka jira susu oro tu kana jala jira isi tu arka ka bau ga wanno group isi tu arka ka ba aye le tan kidai na shi usni ya ايه اسي فتان كدينا اشرب برايسون تو اكانتو نيتا اكاونت بيا باريس اند دمارا كونغو اوكي باريس اكنا ما يو اركوتي لا سبيتي ميتو اكنا من اركوتي فوت انا سوفتي جرتي اني وان ناغلو دي وروني دغيتي ميديا كنرت كابداني لي وانا كنا كنرا يرو يدلي فغاچو نمبر باچيزو annamoonni kenna hedduun isaanii ilaalchi isaanii anarra ammaa eeggaluu dhabee yookaan immoo bootaan argiiti irra bootama tanatu irra caalaa akirattis addunyaatti illee bootaan argii hedduurratti wallaahi na argiin addunyaa taarraa tun faayidaan qabdu yoo dhugumaanii gara nyaattii qabaattanii oromoo kanallee ka dhugan jaalattan taate bakkuma akkana kanatti argamtan jedhee yaada
warri naasirii fi amaan kaar gollee keessaa qabdan sheerriyaad illee warra naannoo saniiti warri keessaa qabdan koottaa jedhaan irratti sheernu godha iluunfaallee sheeka iluunfaarri dafane inni dafammoo hin jirti wallaan irra iluufaatti illee sheer godha yeroo ziizoo faatti illee. Eshi asu foonoo akka nu deebistu keessaa nuti deena. Suusuu keessaa nu deebisa. Oyi, kan na dhibeessa gaafii qaba. Yeroo dhageessanii mucattii sana maaliif ajjeessanii jaamee irraa quba qabdaniisin wanta akka isaan quban qabaniin. Qoratamaa haga ammaa qoratamaa jira. Qoratamaa jira. Qoratamaa jira. Qoratamaa jira. Garii ni fi uffa jeeftedha. Garii nama ajjeessa jedhanii wanti kun agarsiisaa taalee wannoon isaa riizaltiin isaa natiijan isaan baane qulqullaa'aa jira. Namni bakka bu'ee hordofaa jira. Haakimni bari ni baasaa yoo fiifa jeesse yoo namni ajjeesse haakimni ni baasa ture bara yoo beekaa cunqursan malee. Irratti hojjataa jiranii agarsiisaa riizaltiin hin baane. Rabbi haqa isii haa baasuuf inshaallah isaanis azaabaan isaan haa gammachiisu. Dhiigee bilaa ishee islaamaa ishee. Yazaa rabbi haa kafaluuf inshaallah. Kafalaaf silaa oolu. Wanta rahmatan qabne kan. Ni nama dhibba tokkoo fi diidamaatu as jala jira koppi linki godhaa sheer godhaa koppi linki godhaa keessattuu akka nama baay'ee bira ga'u sheer sheer walii godhaati wanni kun waan lubbuutii haa dhufanii warri as jala jirtanis waan qabdaniin hirmaadha jarana. Waan qabdaniin xiqqaadha jedhamee hin tufanne bira hammi tokkoon biratti faayidaa qaba. Innaa waan qabdaniin argaa saawwa. Kan cufinu daagalaa naati jedhame. Xiqqoo qaba darbachuu. Kan cufinu daagalaa naati jedhame wanni maree. Yoo ajandaan isin hin galin michoo tana dhiyoo tana amrii taate biyya kanatti ajjeefamte madiinaa sanii reeffisii argamee jira namoonni hedduu reeffisii akka argamuuf shoora guddaa taphataa turanii poosti godhanii amma immoo reeffisii argame sanii bakka itti gochuu barbaachisa namni tokko erga du'ee jedhe galu qaba. Isiisanii fi gargaarsa godhuu barbaadanii gara maatii akka galtutti waa gargaaruu barbaadanii immoo namni numarruu wal malee homaan qabnu loomin takka loomii shantama nama tokkoo ba'aadha nama tokkoo immoo geetiidha kanaaf waa bira dhaabbannu jechuu barbaanne atillee waan attillee jiraattu taate ni yaadha yoo immoo harkaan qabaatin illee du'aayii gochaa godha isillee rabbi jaannataan haa gammachiisu jedha jechuun hin barbaada. Muniiri akkanatti muniiri waldira taraa fuudhaa dubbadhaafi. Muniiri neetorkiin qabee jira fakkaate. Ayyee abbaa biyyaa. Naam King, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ani bakka neetorkiin jiru yoo sagalee kiyya dhageessanu waan barbaadu akka naamite akka taanetti guuramu
nama yu kutaa hunda raagisee waa ta'e ni guurama yoo ijoolleen arsii si komantoo wan akkana irratti waamicha godhan oromoon kutaa 11 dhuftee irratti hirmaatti dhugaa jirtu waliimaa haa deemnu gargaarsi mana harkee keessatti guuramaa jira kutaa hunda yaawicha godhanii fi akkasi komantootti miciootana yoo waamicha godhan itti hirmaatan namni kaanillee dhufee itti hirmaate wan akkana galmaan ga'uu dandeenya daqiiqaa 30 keessatti jechuudha. Zaata akka keessatti xumuruu dandeenya. Jallisee asii nama lamaa fi nama sadii qofaadhaan waan akka fiduu hin dandeenye. Mubaarik koo ol seeni mee Mubaarik Musammaa dhufee jira ulaaseenu. Muniir odii jechuun kan kee dhugaadha waan gaarii jettee waan kana ammoo kaleedeen gaddallee irratti dubbannee jedhee kingillee dubbataa waan sun irratti akka misilaa dura wal beeksisanii guyyaatti qabatanii isaanii. Waan daqiiqaa 30 keessaati. Waan daqiiqaa 30 keessaati laala abbaan iyyatu firri dirmata jette oromoo walii sobuun aktiivistoonni akkasi komandootti waamicha mata dureedhaan yoo as bahan namni hundi namoo karaa harka dhiqaa nama yuutti hirmaatu wanni sooshaal miidiyaa kana jirutti wanni harku ni jiru kana namni beekuu qaba asliin dhufuu qaba. Wanti nasiriin dhufuu qabaa amaan kaargoo hedduudha ijoolleen yoo as walii qabaman daqiiqaa 20 keessatti miciyoo tana reef ka galchuu ni dandeenya jechuudha. Garuu yoo isaan callisan namni takkaa fiidamaa asii kanneen waan takka fiduu hin dandeenyu. Kanaaf namni quba qubatti aanu qabaa abbichaa yaammataa yoo ati waamicha godhattee oromoon kutaa 11 irratti hirmaattee wanta irra jechuu akkasitti. Ani agarraame isa maa hedduu nu dubbistan ni agarraame har'a gargaarsi nama har'a tokko ilaali mata dureedhaan nuti waamicha godha haalli raayis ennu waamicha godha namoonni beeka mata dureedhaan itti hirmaachuu qaban ijoolleen miciwantuun intala xiqqoodha dalagataaf biyyaa baate ani kanaan jehu barbaada yoo ijoolleen taan itti hirmaanne namuma lamaaf sadii asii kanneen maallaqa. Nama saggalchuu hin dandeenyu. Kanaaf akka Oromootti itti hirmaachuudhaaf dura namni naannoo sanii itti waamicha godhuu qaba. Kan hin jiru barbaadu kan. Yoo uummanni nasii hin dubbanne asii yoo dhufnee wanna kana kottaa maallaqa guurraa Oromoo yoo jenne waan akka faayidaa hin qabu jechuun kiyyaa dhiifama naa godhaanii akkanumaan beeku. Muniiroo yaada gaarii. Laa yaanni kee yaada gaariidhaa dubbannee jirraa viidiyoo dalaynee nasirii ammana namaatti illee wal arginee itti dubbatee jira. Mana keellee goonannaa lakki marma kee goonaa hin dhufnaa naan jedhe ammallee dhufaa abdii maqabnaa nu nama dirqisiisuu hin dandeenyu kan nama lamallee taatu waan dalaguu qabnu yoo namni dhufee nu birmate nu haa birmatanii anam akka yaada kiyyaatitti eebbaluu ati mana banii eebbaluu akkas godhii jechuurraa mana banii akkana dubbatee kanatti hin birmatee yoo maatii warraa jiranii. Akkaawwantii maatii jaraa asirratti bu'uuraa jirraa yaada kennaa jirraa kallattimaa namnummaan dhuftan baay'ina namaa keessa kee hiriin hin jirtu namnummaan dhuftan dhimmi kun isin fuuqee obbolummaan isinitti dhagaamtee jettan oromummaan isinitti dhagaamte kun waan dandeettan nu gumaachaa deemasoonni illee biiftaroonni illee geemaroonni illee hirrumatti dhufanii. Sheeriyaad gammadaallee yoo danda'ame akka mana kana dhufan barbaada. Sheeriyaad gammadaa akka gosaatittillee intala gosa isaaniiti intala gosa takkattiiti isiillee beekuu baatan nama abbaa isii beekuu akka naa dhufan barbaada mana kana keessatti. Mee sheeriirratti godhaa jedhan mee as koottaa jedhan sheeriyaad gammadaatti naa dhufan. Hin dhageessani sagalee obboleessi seenaa jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لكن يكون نواية كماتي نواية ديكر سادي نواية كبو مايل ويرود ما أنا ما بين الدور أبغى كسر من السماء كده مورون دوار دوار جيران جنا مارا كون أكون جنا أبان يد أولان ما أدرى ماذا يكون السرنا تقول إن بربا يسكون يلو كون ما يجا لينجر أجدان كم كون ما تيم بودا كان أكين غريفات لا غوجما جزان جنا دا إن شاء الله سيد ورد بين ولا بسيب سينا